Tibbana weerarri dhibee haaraadha jedhame tokko Itoophiyaa kibbaa magaalaa Jiinkaatti argamuun lubbuu ogeeyyii fayyaa lamaaf jiraattota biroo walumaa galatti gara lubbuu namoota 6 olii baasuun dheengaddaaf kaleessa gabaafamaa turuun ni yaadata. Dhibeen kun battala nama qabeen yeroo osoo hin kenniin dafee lubbuu baasaa kan jedhame dhibee balaafamaa ta'uu ogeeyyiin fayyaa simuutti jiru. Weerarri dhibee naannoo kibba biyyattii keessatti mul'ate jedhame kanaan kan wal fakkaatu Oromiyaa Harargee lixaa keessatti illee lubbuu namaa galaafataa jira jedhame. Aanaa biroo gubbaa qorichaa Daaroo Labuu Asakoo Gumbii Bordoddee Harargee lixaa Arsiif Shawaa Bahaa bakkoota tokko keessattis mul'ataa jira jedhamaa jira. Dhibeen kun saffisaan babal'achaa jiraachuu kan himamu of eeggannoo jabaa taasisuun barbaachisaa ta'uu ogeeyyiin fayyaa dhaamuutti jiru. Dhibeen naannoo Oromiyaa keessatti nama ajjeesaa jiru kun kan kibbatti argame sanaan tokko ta'uu qorannoon fayyaa mirkaneessu dhibullee dhibeen kun wal fakkaata jechuun ogeeyyiin fayyaa hawaasni akka irraa of eeguu dhaamuu irratti argamu.